Deemtee kunoo badii maal hojjetti? Nagaa mucaa? Nagaa? Mucaa beesa dhaqe. Qonna qotuu deeme. Haati hoo? Haati bishaan haati tiyya bishaan waraabuu deemte. Qoy bada mucaa ta'e abbee guyyaa hundaa ganamaan ba'ee akka meeshaa kiyya qo'annoo miiqaa kiyya irraa fudhanneef ganamaan mana deemuu diddaa fi hiiqaa kiyya naa deebisuu didee abbee. Qoy bada mucaa abbee ganama isaa 12 ka'ee haa galgala isaa 12 qota. Ofii abbee hiyyeessaa miti qotee bula. Ati maa akkana jirtaa maa akkana huqqatte ofii ginoo guyyaa hundaa gisee mana keessan dhufu ginoo nyaanni seelaan dhabamu nyaata guyyaa guyyaa seela kaani gisee gisee seela kaani. Maa akkana jirtaan? Qoya garaa ganni galuu maasuma taa'ee eega malee hadha waa dhiisa. Isin kan nyaata nama hin jaalanne jechuudha. Badi akkamii harkaa nyaadha qoya harkaa nyaadhu yuuba. Tun egaa sana nyaata nama hin jaalanne miti akkamii harkaa nyaadha. Please, maa kana see taatuun kiroo nyaanni seela jira nyaadhu gad. Adii gakkaa ishii. Mucaa manni keessa achii maal ta'e? Ulee kana faasisee dhaadhiis gad nyaadhu. Akkana gattaa jedhi. Akkana mana kana seetaa. Nyaattii ture. Ka nyaattee si furdisaa loo argine qeedhis kootu gattaa'e. Kootu. Tuni daa ija jabeettiin. Maal ta'e mucaa manni keessa achi. Ataanu. Jedhu ishi jedhu hodhu birriillee hodhu birriillee fudhadhu hodhu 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 hodhu. Jallisi jallisi gakka jallisi gad. Ulee kana afaan si gata. Dhoteen tun. Jallis mucaa. Jallisi. Jallis mucaa seelaa nyaataan jirutu adurree maal taarti badi. Nagaami. Fayyaa. Nagaa. Fayyaa. Nagaami. Maal jetti badi qoshaasha. An daa'ima nyaata daa'ima seelaa nyaata biyyee nyaatu. Nyaanni sila jira nyaata. Badaadha haadha Zaaraa abbaan Zaaraa hiikaa kiyya narraa fuudhe isa isin bira isin narraa fuudhe ji'a ga'e naa deebisuu diddanii. Lakki isaantu karaa deeme amma isin anatu isinii fidaa wal gal. An amma badaa inni haadha Zaaraa waan qotadhuun dhabe waan bocadhuun dhabe waan ta'eef meeshaa kiyya odoo mana kanaan dhufin meeshaa kiyya naa galchaan. Har'a kadhe. Qarshii anatu isinii galcha harka kiyyaan isin jilaa ture. Inni bitatu bakka jedhi ani waa ittiin qotadhu dhabeeti ol seetaa inni meeshaa kiyyaa fayyadamaan bitatu qabaa bahee qabaachisa. Bakka dhiifama ishii isinii galchina galgala anatu isinii galcha. Gareen keenya garee Help Confidence Arabic Emirate irraa itti gargaarsa xiqqaarraa haga guddaa takkatti hin hambisnu ji'a ji'aan yoo xiqqaate 50,000 kafaluu hin dandeenyu mataa mataan jenna. Dhugumatti fakkeessu amman. Mashallah. Maal taate dhiisanii kan kennan kan amma amma irratti hin asirra zortan. Irratti lafaayisi. Qoy badaadha Zaaraa mucaarreef daa'imni abbee eessa dhaqennaan hin qonna deemnaan jedhe. Ati mootummaa karaa deemnaan jettare qonnuu sin jala ajjeesaa irraa horgadhu. Daa'imni maaliif beeka ree bakka inni beeka. Kana mucaa keessan kana nyaannu ajjeese gadhiftanii nyaata ittiin gadiin haala mucaa. Nagaa oltanii. Kan jirtu. Fayyaa. Fayyaa jirtanii. Nagaa. Jirtu. Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Nagaa jirtanii. Nagaa. Fayyaa. Dhiisaa mana seennu. Mana seennu abbi. Haa. Wanta tokko tokko wanta nu isin gargaaru innitu jira. Dhiisaa maa rakkattan? Maa rakkattan? Kottaa taa kabajamu. Taa. Walumaa haala inni rakkoon qabu qabu. Amma isaantu Garee Help Group Arabic Emirate irraa dhufnee gargaarsa hawaasa harka qal'eeyyii irraa wantoota nu barbaachisu tokko tokko hawaasa keenya kana tolaan hin gargaarra jedhanii amma waan san isin gargaaruudhaaf isaan immoo aarsaa hedduu kafalanii uummata hawaasa keenya keessan kana hin gargaarra jedhanii waan deemnee dhufneefi. Argamee jedhan barbaanna. Amma nu Wanna barbaannetti ni ajajamna. Amma rakkoon qabu, amma gargaarsi nu hawaasa keessan kanaaf goonu maatii tokkotti ji'a tokko keessatti haga 30,000, 40,000, 50 kafaluu dandeenya. Maatii harka qal'eeyyii waan qotatanii hin qabne illee yoo jiraatan illee qotiyyoo haga hoolaa, re'ee kennuu danda'an. Dirijjiitiin keenya lafarraa haga samii kana fagaata. Amma kanaaf isinillee hawaasa hundaarra deddeemnee barsiisaa jirra. Amma marti keessanuyyuu fotoo ijoollee meeqa qabdan isin? Ijoollee irra sadii. Kanaaf amma waan barbaachisaa ta'e nu gootanii fotoo maayii kana yookiin tibba kana dhufnee fotoodhaan isaaniin kaafannaa, isin akkas nu gootan waliigallee fudhattanii gargaarsa tolaati wanti isin baaftan hin jiru, ijoollee keessanirraa akka boruuftaan hin deebinaa. Hawaasiin gaafadhaa mi'a. Birrii daa'imman mata isinii daa'imman takka takka daa'imman sadii jedhu, amma daa'imman sadii qabdaniimi 1,500 kafaltan daa'imman sanniniif akka kana. Qoy mee amma waan hin gaafadhaan. Gisee bara dheengaddaa moo bara duraa sanillee, bara duraallee jarummaa wayii isinii kafalanii ana maatii shanii keessa gara 4,000 moo gara 5,000 narraa fuudhan. Isinii kenne, isinii kenne, isinii kenne odoodhaan hadha geetta, hadhallee mee bara dheengaddaa mi'eeffattanii dachaataniiti. Ammallee maali jettanii odooftanii ati mee itti kan dhagayiniif tunniin durriyyeen taane ittiin kennin si kijibdee laal kan duriyyaa amala fi beekaa tabar dheengaddaa hawaasni kennaa badhaa nu rakkan, hawaasni kennaa wal gargaara waan ta'eef wal biratti hin duune, gargaarsi keessanillee lafa nutti haa dhaabatu, nu wal gargaarra bakka. Nu akka hawaasa sanii nama akka jara yeroo duraa isin sobne sanii miti kan isin sobnuuf. Nu hawaasa keenya harka qalleeyyii kan gargaaruudhaaf kaayyoo keenya qaba. Waan ta'eef isaan illee warra nu sobu, warra sobu sanii miti, warra sanii hin gargaara. Sunni yoo sobde nu sobuu hin dandeenye. Kanaaf isin akkasitti nu hubatina. Garaagarummaan qabdaniin isa mee itti ati itti kennin. Amma akkasitti nu hubatina. Isaan amma nama guddaa akkanumatti yoo mee caammaa kana godhatanii suufii kana godhatanii amma nama hattuu fakkaatanii isaan. Qoy qoy qoy. Fakkaatanii maa suufii uffatanii deeman? Dhiisi dhiisi, hattuu andanyaa nu tanniin hattuun tokkoffaanu. Qoy, amma nu baduu ijoollee namni baadiyyaa barumsa qabu kutaa tokkollee barannettaniifi malee jettan malee, kutaa tokkollee barachuu baannaan hoo ijoolleen keenya deemtee mana barumsaatti barreeffattee galteenii nu bira qottu, nuuyyuu waa isin jettuu irraa arginu hin beekna. Akkasuma nu wixaan baranne naaniin taa'u seesanii nu shawwaduu hin dandeettanii keessa bara dheengaddaatu garaa isinii qabna, manni isaan kennu hin kenni, ati mee itti asii bilaasha nyaatamta birrii 4,500 5. Garuu nu isinitti himne, rakkoon qabu yoo ta'uu baatellee kottas maka yoo ta'uu baatellee yoo ta'u rakkoon qabu, garuu hin dogongortan. Hin kennin madameetti naa tunni nattu inni holaan takkaan isa bara dheengaddaa mi'eeffattee dachaate. To bakka siiqaa keenaa fida akka manuma isin eega. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa Rabbi gooftaa koo. Imaana maqaatii miti yaa Rabbi, imaana haqaa yaa Rabbi nu kenni yaa Rabbi. Qabaa nu jabeessi, darbaa nu fageessi yaa Rabbi kenni. Iskiriiptoon keenya barreessuu, ajala keenya fageessuu yaa Rabbi gooftaa keenya. Yaa Rabbi, hin qote hin qotne jettee qooqa nu hin bulchin. Ka qoteef ka shammatillee biddeenuma tokko nyaataa yaa Rabbi kii. Yaa Rabbi waliin nu qabi aboo, jimaan hadhaa aboo, bareedduudha aboo. Yaa Rabbi keenya, yaa Rabbi, suusiin ay suusii caala nama rakkisa yaa Rabbi, bakka isa dhaabnee biraa deemnu hin qabnu yaa Rabbi. Suusii nu kennite yaa Rabbi, gazaba nu baase yaa Rabbi gooftaa koo. Yaa Rabbi waliin nuu qabi yaa Rabbi, balaa gara biraati dorrobee dhufu yaa Rabbi afoo nun baase, ilma gaalaa intala gaalaa yaa Rabbi nurraa qabi. Gaanga dhiitee sombaxiitee yaa Rabbi nurraa qabi yaa Rabbi gooftaa kiyya si kadhanne yaa Rabbi kenna, masoobi kenna guutuu masoo teenya hir'uu godhi, duraa fuutee duuba nun deebisin, aseta kenna umriin dheeressin. Yaa Rabbi kiyya si kadhadhe gooftaa kiyya. Hojjaa naan didi yoo nyaataa irra na fidi yaa Rabbi kiyya si kadhadhe gooftaa kiyya, hin dandeetta, ima beetta. An humna hin qabne, humni kiyya si yaa Rabbi kenna, haadha abbaa kenna yaa Rabbi araarame yaa Rabbi gooftaa koo. Gooftaa nu jalaan ka'in, hojii gaaraan bahin, dharti dhugaan ta'in dhugaan hin badin, dharti dhugaan ta'in gubbaa malee jala hin oolchin. Ejersa gaara gubbaa ga'a yaa Rabbi na taasisi yaa Rabbi, dhodha garaa na haraasi, arjaa irraa naa fuudhe yaa Rabbi kiyya, bismillah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد. سعاد اما قرقب ان ابو الدار ايجون الونتو الونتو في تنها جاكين بمدو داشين في كلاي فوق زرف بري ايسوز افيسر يا ربي كي شفير رسو قطع مكينة نبيت مكينة عم بايا للوكو قبطو دقابي هركا قبطو دقابي يا ربي يا الله ijoollee feessaalee hin jiru kana keessa naqatan warra caat beetii waa keessa nu godhaa kaa dubartiif caatiin uffata barbaachiftu. Hello. Nagaa. Fayyaa. Maamudi. Bada mucaan nana kadheen gaddallee dhuftee manaan dhabdeemi. Maal bada mucaan kiyya rakkadheenillee hojiin kun beekina godhe amma mana hin jiru. Ollaa kana meeshaa fuudhuu mana bahe. Haa daraartuutu mana jirti. Haa siqqannitu iddoo mana keenya dhaqi bakka. Yaamee dadhabee. Hin jirti waan asirra faarti muujii maal qabdii jetti miirrafti. Dhaqii barri irra akka honka'e ammaan tanaa dhufaanillee egaa gandaa fudhee. Si haadar bulaa irrafti siin karkanii rafaa bulte siin goo guyyaa kanaallee hirriba deebite rafti. Manuma sanii oli gallaama. እንዴ ኖራ Umaana kana luksii fakkaatanii deemtan akka nama awwaala amallatee galee fakkaatanii hin taane milkoofne ka deemtanii. Hin taane. Maaltu taa'annaa maaltu taa'an. Namtichi gabaabtuu saniin beektaami. Jala taa koffiyyaa adii takka abbaa daraa Abbaa daraartu moo maal siidha? daraartu. Namichatti meetira takkaa sammuu. Namichatti magabaabduu abbaa daraartuu san dadhabnee mantee namicha. Beekta namichattiin baddu abbaa daraartuu ta meetira takkaa sanimi. Isima madabaa. Haara namichattiin nama Haa zara nu malee nu barumsa takka hin qabdu gara akka aayitti bara hin beektu warra barate caalti. Maal maal maal. Fixanii amma kutaa 12 fixanii amma darajaa kolleejii keessa jiru kan numa kana dhaabdeen gurgurtu namichattiin baddu. Fakkeenyaaf jaarsatiin baddu. Gaddaa baay'een gaddaa jarri inuma fakkaatee akka nu mala mallee dhufne kana dhufanii takka takka gadi quuncisanii biraa deeman. 5,500 maal yeroo gonya? 500,000 500,000 nama tokkorra 500,000. 1,100. Isin gargaaranii akkuma dirjiitii. Akkuma kun galabaan bubbeen deemuutti akkasuma irraa fuutee deemte. Nin barbaadamatti. Nullee tama dhalli mana badaa inni fakkaate. Takkatti. Amma kana maal godhuu qabna beektaa? Kutilee baay'ee qabdi. Amma isatti himuuf ta'e. Eshi. Amma anaa fi saree yoo jedhamu sun argite nu beekti. Eshi. Ati amma dhatta. Eshi. Beektu mireesi. Nan beektu. Ati dhatta. Ni kana. Kana kan qabu. Mana abbaa daraartuu nu dhatta. Ati immoo akka waan na bulchaatiitti waan keessa jiru nu miiseejii silkiin ta'e si barreessina waan jiru hundaa nu ifa nu goota. Sanboota namoonni si duubaan dhufnaa nu mijeessi. Ta'u. Anamma bataam miti ta'a. Kana hin qoonaaf jedha. Amma qotiyyoo ka fuudhu isin jechuudha namicha manatti isin irraa kaasu. Maaliif ati maal hojjetta ati nuu kaasita ati illee nu mijeessita. Haala isin Mana isaan bultaa miti irra. mana isaan bulaa. Mana isaan bultaa. Haala jiru mijeessita. Bakka. Bakka qotiyoon baasta. Bakka. Kana mijeessa kun rakkoon qabu jechuudha. Qoonni na shakkisiisa. Mee takkitti oduu hin deemu. Namichatti teekinooloojii keessatti. Teekinooloojii. Odoo sangaan jiru tiraakteriin qotti barana achi karaa san dabalee argaan. Lafa qonna Hin sodaatin. Meeshaa hidhannaa horii wayii qabdi. Hin qabdu isuma isu. Akkasii maal taate uummata kan qabu. Taphiti bakka gara gachi. Dhattaa kana. Horii qabdi malee ofii immoo boqqoon nama awwaala mallatee galee fakkaatti. Uffanni isiin godhatu muluun butuutti. Bakka. Amma kana galgalan deemtaa. Hadha galgalan deemtaa nu mijeessitu. Awwaaliin nagee dhaabate jedhee akkuma nama karaa badee achuma bulaa dhiise. Allaqa. Kanaan isin baasa. Amma fatfataa dhaabata kan kun. Isaan bitanii. Nabbat oduu ani lubbuun jiru loon abbaa daraartuu fi hurriyyaan karoora baafatti. Hin godhaa fi maal dhaggaan nuu baatu. Haa dhuguu qo'is koottu si bulchaadheen galaa galaa qabee. Maaliif maal albee qaratuuf duraan lukkuu nu qalteen beektu, hoolaa nu qalteen beektu, haadha maaliin ka albee qartuuf? Yaaddi sintaloo ati jedhii wanta takka illee hin dubbatini, waan ana dhangodhootu cedhisiituma jaannalaal hin dubbate, hafuurra takka akkas hin baane bichaati. Maaliin maa duraan kun lukkuu nu qalteen beektu? Cedhisi cedhisi bakka cedhisi, kun hojii kan keetii miti. Anatti anaan goemoo hin jira ka isiin karoora itti baafattu. Ofirra rafin ishii yoo seente Kuma takka rakkoon hin jiru. Immoo akkana Harooma takka rakkoon hin jiru. Harkaan lukaan deeme ishii. Lachuun hin deema, harkaa fi lukaan hin deema. Haala mijeessu. Silkii sii dawwallaa, silkii ofirra rafin, silkii ayyee akka yoo si kaasuu dide, si toluu dide immoo message si barreessina, message keenya kaas kottu amma. Rakkoon hin jiru. Abbaa jaartu haadha maalumaaf albee qarattaa? Cadhisi, ati hin dubbatin, waan fe'uu ta'ellee hin dubbatin. Gisee nu waa san bira geenne laaltaa, cadhisi ati afur takka akkas hin baane bichaas cadhii taa'i. Maaliin maaliin jira? Gisee san laaltaa, cadhisi. Hin badeen hin badeen, otoo abbaan daraartu mana kana jiru duriyyeen qochee ofii baafachuuf itti karoorfatti. Qotiyyoo maali, abbaa jaartu? Homaa miti, cadhisi cadhisi, homaa miti. Soonaan irraa kan kana booda achituu baaseenuu qabaa. Achiin bahuu qaba. Bareeduudha. Bareeda biraan. Horran! Yee! Horri kun. Eenyu daraartuu, eenyutu? Nagaa ooltanii? Kanaayyee hidhamee dhaqi itti gabbayi. Warri kun. Oi. Qoy. Raayyaan koo daraaruu gaggaftee hin nyaata mana kana. Nagaa ooltanii? Fayyaa akkam? Gaarii jirtu, akkam? Fayyaa jirtu? Nam dhiiraa qe'ee jiraa? Mee jedhamu geessaa mee. Nagaa ooltanii? Fayyaa akkam jirtu? Gaarii jirtu, akkam? Fayyaa gaarii jirtu? Baga jiraatan, nagaa jirtu? Fayyaa akkam? Gaarii jirtu, akkam? Fayyaa jirtu? Eshi. Nagaa akkam jirtu? Naguma. Fayyaa. Nagaa. Gaarii jirtu? Gaarii akkam jirtu? Nagaa. Fayyaa jirtu? Fayyaa. Gaarii jirtu, akkam? Naguma. Fayyaa jirtu? Nagaa. Gaarii jirtu, akkam? Maasaa. Ani gara Saaqulee kanaa dhufee horii na jalaa badee deema. Saaqulee kanaa dhufee iyyaani hirmijjama tokko na kalaa'ee na jalaa miliqee amma gara naannoo amma hoofcoo abbaa raggaatu jedhan kana achitti na iyyaani horii sani odoo soquna halkanaa'ee jennaan amma na bulchaa jechuuf dhufe, nama asii yoo jedhu. Kina rakkoo qabu. Nageenyis naa bulu, kanumaa fi dhufee. Nyaata haati naannoo hin jiru, keessummaa kana nyaata gadi fiddu. Karaa fagoo deemee fedhaa haga nyaatamu mee mana. Haga nyaatamu. Dhiifama, haga nyaattu jechuutti haga nyaattu. Maal dadhabdaa? Dadhabeera. Bakka gaafa nyaanni jiru. Nyaanni booduma haa ta'u mee. Buna gadi kaasii, buna gadi. Isin qamaatanii miti? Natti agarsiisuu odoo hin taane maqaa qaban. Gaafa du'aa bichaa malee agarsiisuu. Du'aa immoo amiin jettanii qama'ullee baattanii waannaan du'aayi. Nageen isin haa bulu, nageen isin haa bulu. Dhugaan haa galtu, dharti haa baddu. Ubii isin haa wallaalchisu. Nu haa nyaachisu. Amiin. Bilchaataadha nu haa fidu, hojjaa nuun haa didu. Amiin. Allahumma salli. Itti naa tufaame. Hin tufu, nu waan namaan tufu. fuube. Waan deemsanii isin haa milkaa'u jedhaa nu tufa. Daafuu inni niyyaa akka abbaa ta'u. Ee akka niyyaa isaatiin nama kennaaf yoo. Qamaa. Manni kiyyallee manuma keessanii haati daraartuullee bashaashaa homaa shakkitu hin shakkini qabadhuun seeraan qam'i hin dabbarin ishee. Ara baay'ee na toltaniirtu waan isin haa tolu baay'ee na toltaniirtu. Hello. በእናትህ natti hin tolle bee natti hin tolle haalli natti hin mijoofne mi'ee joo keessa sobirreena shamaagillee tafajeena. Makiinaa garri isin seentaniin dinnichaan kan nyaataati. Dinnichaan kan nyaataati gara duubaatiin seenaa gara duubaatiin. Gugurdaa baay'ee gugurdaa dinnichaan kan fidee kan dhaabanii miti. Kara duubarraatiin seenaa makiinaan achi fagaatee haa dhaabatu. Kumtaala jahaa bichaa waan ta'eef baataniituma itti gaggiduu wayyaa qonna keessa makiinaan deemurra. Ee an dhimma wayiitii fi waa soquuf karaa deemina isin dawwala. Dinnichaan aggaa dabadu xahi. Haa hin nagadu. Maasa qeema dhaabiseetuma qoteetuma hin qota ee qe'ee keessa qota. Nigdiin bareeda mucaa nigdii kana seera hojjedhu suquusi baasa. Eshi. Daraartuu asii magargaara kana choksee. Mee bada mucaa kiyya saandeellee jala fuudhaan dhufuun kee kana qabadhu. Eshi fudhadha. Anillee waa ati dhufteef hin beekaa. Waa ati dhufteef hin beekaa. Maali abbi maali? Dinnicha asitti illee kijibaa dinnichaan kan kaabatu. Isin hima dhugaa jirtu isin hima nan qalinaa dhugaa jirtu isin hima nan qalinaa. Si lolla ammoo dhugaa jirtu. Dhugaa jiru hima. Si gadee. Hin hima hin hima hin hima. Waa dhufteef. Ilma akkanaa qabdanii hima. Ilma akkanaa qabdanii hima. Hin hima hin hima. Gaarii deema dhugaa. Hin hima hin hima hin hima hin hima hin hima. Ijoolleen ganduma keessan ijoolleen kana ergite ganduma keessa anaa nagaa amma nagaatee taa'ee qama. Birri 500 sii kennina namni gatiin duraatiin nama akkanatti harkanatti horii akkanatti ayyariin harka qabdee jedhanii achi dhaqii waan jiru akkaan nu baasu jedhan dhugaan jirtu tana. Dinnichaan sanyii jechuun sa'oolee jechuun dinnichaan nyaataa jechuun qotilee jechuun dhugaan jirtu tana malee. Silkii harka qabdaa maa bilbil yaa akkuma duratti wajjin qaaxa ittiin. Natti bilbilee yaama. Qotiyoo baase. Natti bilbilee yaama ijoolletti. Qotiyoo baase. Daddafaa koottaa jedhi ittiin daddalte si gatee. Hello. Ta'eera bakka koottaa akka karaa dubarraatiin koottaa. Ta'eera bakka dinnichaan koottaa. Maal jarjarta? Qorra keessa dhaabataa waan tureef daddafaa ka. Akka jarri dhuftu baas uffata kan baas kootii kan kana. Biyyee nyaadhu suufiin uffatta. Hin baasa hin baasa hin baasa. Nangurannaa hin baasa. Hor qibee daraartu fidi silkii kan kellee fidi. Hora daraartu silkii kanas. Hora fide maamaan fides. Qoshaasha. Ifatellee fakkaata. Natti hin tolle beektu sagalee isaa kun. Mucaallee beektan hin jajjara na fakkaate of beeksisee onu beeksisuu oole. Beeksisa shakkisiisa beekte. Waan ta'u kottu Deemu. Imeen dadhabna. Waa kootu miidhaan. Somaa rakkoon jiru kan eegan Natti hin jedhe waan tokko na hubadhu. Mucaan kun sagalee isaa natti hin tolle baay'ee isaa. Hirrifata beekta baay'ee isaa haasaa. Hin tolle. Deemu. Maa kottu nuun jedha reesida. Maa kottu nuun. Dirqama naannoo godhaara. Dirqama naannoo godhaara. Akkasii ree. Hin jajjarin mee. Wanti daawaa ba'a. Bakka hin deemna. Oi mee hin dawwalaa fi sagalee isaa dabaaf taatu. Mee amma dawwala. Ni gartaa amma gartaa. Sagalee isaa beektaa na amansiisne sagalee isaa kun. Kana muddamaa isaa. Maal. Fayyee koo isaa kun. Maal isaa? Haara isaa miti. Maal taate? Maali kun? Maal taate? Namichatti. Maal taate? Nama jettiin nama tamaaree. Nama jettiin nama tamaaree lukkuun irraa marsaa akkana cigileen. Lukkuun waa awwaala amalladhee gadi fakkeessite.